ይህንን ላይ ብላኝ በቃ እሺ ብዬ እኔም ራሴን አግልዬ ሰላሜን ፍለጋ ምናምን ላይ ባለሁበት ሰዓት ላይ ጣሪ ነው ሁሉም ነገር ሊያስተካክል የሚችሉ በእርግጠኝነት ቤተሰብ ጓደኞች ምናምን ገብተው ይህንን ነገር ሊያስተካክሉት ካልቻሉ ማይናገሩ ንግግሮችን ተናግሬያት ምናምን አድርጌያለሁ እኮ ይሰራ በቺፍ አካዊና እንጀዱ አዱንያ ከነራ namni kamiyyoo obbaasti obboleessasti maalisti yoo hin qajeelchine rabbi qajeelchuu hin danda'a dhugaa wallahi hasaawina dhugaa namni meeqa gaffee yoo dadhabee rabbiin boodarra qajeelchuun hin malaa jechuudha dabalata irratti aymiif burukeen wallahi billaahi jechuudha guyyaa har'aa jechuudha warra amantaa kiristaanaa jechuudha xinqatiin namni waggaa kanaas waggaa sachi darbees waliin gisee turan akkam bareedu waggaa kana jechuudha akkam das nama jedhu warabbal kaabaa jechuudha assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtan naguma jabaattu naga keessanii bagarbina kan ulfate wayitii kanaatiin geete isin jedha markeessan bakka isin jirtu naga faraman rabbi isin irraa jedhatan jecha burkeen mana wiinaatti kach jedhe aymiin immoo tokko keessa dhuftee turte garuu tokko keessa bakka isin dhufteen argine stoorii kufan argee bahee bagoodhaaf dhugaa rabbi dubbachuu fi aymiif burkeen qalbii ijoollee baay'ee isinitti cabe qalbiin nama guddaaf nama xiqqaa isinitti cabe rabbi isiniif laaffisu wallahi wanti jedhan hin jiru viidiyoo keessan baranaa irratti namni hedduun qalbii isinirratti cabeera ijoolleen hedduun isinitti cabanii jiran batalay xinqatii kanarratti jechuudha ijoolleen akka maalii karaa eeganii footoo jira indiyoon footoo jira yeroo darbee jechuudha poolsa taa'uudhaan yadda wallahi garaana nyaate maaliif jennaanii dhirsa kee waan barsiisteen dhabsiisiin jedha oromoon gizee mammaako wallahi garaana nyaatanii irra jechuudha jari lama qofa nama meeqa biduu እንደውም ሙሽን ሃቲ ናኒ ሙሽን እንዴት እኮ ትደፈን jechuudha አይሚን ሞል በፈተ ምጫ ተኮ ጅንፍስ ግሩ ነምኒዮ አከም ወለለለ ጉያ አያና ወሊ ፈራራም ጉያ ሶመና ወሊ ነራራም ሶመና ቀበኒ ዋንተ እኮ ሶመና ቀበነ ተፈካታ ደግም ልኩን ሶመና ቀባምቲ ከነ ተፈካታ ሶመና ቀቡ ፍጤ ገላን ከነ ከሰቲ ዲፈመለ ወሊ ጎደኒ ኡመዩ jechuudha waan guyyaa tokko le wali naraaraman happy fi naaniin gisee tokko yoo akeekatan taa'e wallolanii amat baalii bichaa irratti affata malkii tokko uffatanii dhufani amat baalii lama ayimiin burukeen dhugaa rabbii jechuudha namni baay'ee sanii isinitti badii rabbiin isiniif laafisa dhugaa dubbachuuf du'aa isinii barbaachisa wanti biraan jiru maaliif jennaani dogongora badii tokko malee dogongora tokko malee akkamitti namni yoo akkam dogongora guddaati akkam ta'e jechuudha maal boo akka wiinaan jedhu wallaahi ulfaataadha dhugaa rabbii Onda rabbi sini fakkaatu rabbi nagaa keessan haa buusu har'a burukee mana wayinaatti dhufeera dogongora waadanus dubbadheera jechaanis waa balleesseera jechaanis miidhiira waan ta'eef dhiifama immoo tambarka kees gaafadheera jecha isin lamman wanti si walabbiftan hin jiru ati haimiin gaafa viidiyoo jammartan waan deebitanii wajjin jiraattan osoo fakkaatan garuu immoo kana keessa badanii wajjin jiraattan garuu viidiyoo keessa miidiyaan qabee ta'a dhugaa dubbachuuf Burukee faayimiin annan jaalladhu kabaja daangaa jechuun daangaan qabu jira kana mana kan jaalladhu garuu immoo viidiyoo jira bakka jechi jari waliin laa qofa isaa miidiyaan immoo carqaa faamilii jechuun immoo carqaa tun taane marzii anuma wajjin waa tokko qabnaan hin dhiisan bakka hara burukee waa jennaan isaan xaxaawulu aamii waa jennaan isaan jedhu garuu ijoolleen kun lama zooroo magbiyaan caraaroo jedhu zooranii walumatti deebi'anii jechuudha. Walitti deebi'uun jiraan ol guyyaa tokko guyyaa eegamalee akka burkeen jedhaaru bor mucaan kun gaafa marammaramee koo ta'uu baatu ayimiin gaafa sana immoo natti deebitee jiraattu dhanni borwaan amma jedhaaru dhugaa ulfaataadha gaafa sana. Akka biinaan jedhu amma biinaan maal jedhe mee dhiisii maal godhee dhiisuudha mun harkaa badee bar. Wallahi billahi viidiyoon keessanis diraamaan keessanis wanti isin hojjetu tokko faamaan jiru. Dhugaa rabbi nagaa buusu du'aa godhaafi wallahi ayyaana kana gadda hin araaramne dhuma dinqatii dabalatti araaramuun ni sanu kana jeelamsoo uummata fakkaasomni kun ana kana tachi signaa silaalaalu ramadaan eegalan rabshaa laalu wallahi viidiyoo jira laalu